si jaalachuu caalaa si amanuutu na miidhem. Ani maqaan kiyyaa Faatuqaa Maanjaamam. Xalayaa kana kan hin barreesseef jaalallee kiyyaa Maatuqaa Maadhaafin. Ani gaafan si baruu barbaadee si hin barreem, ergaan si barees ani sin jaalladha je'ee si hin gaafanneem. Ati garuu akka na barbaadaa turtee akka na arguuf bu'aa ba'ii hedduu dabarsitee natti himtee turteem. Ergaa na argitellee akka na jaalattu natti himtee turteem. Anis akkaan nama jaaladhu qabu siif himeen tureem. Ati garuu irra deddeebiidhaan bifa kadhaatiin akka na jaalattuu fi akka na dhabuu hin feene natti himuu kee ni yaadatte jedheen yaadam. Anis erga ati irra deddeebiidhaan na kadhatte booda onnee qulqulluu na jaalatta ta'een gaafii jaalala keetii tole siin jedhee sirraa fudhadheem. Ergaan gaafa jaalala keef deebisii kanne booda naman dura jaalachuuf haasofsee ture sanillee achumattiin dhiiseem. Onnee tiyya qulqulluu qaamaa fi qalbii waliin gama kee deeffadheem. Atis of na amansiisuudhaaf hedduu dhamaateem. Hiriyoota koo baruu fi maatii koo baruun hanga maatii biyyaa kan dubbistu takkattiim. Anis erga ati kana goote booda si jaalachuu caalaa si amanuu si abdachuu eegaleem. Akka hiriyaa tiyyaa akka haadhaa si godhachuudhaan iccitii garaa kiyyaa hunda baasee sitti himadheem. Ergaan si amanee waa'ee hamii kee nama natti himuuf gurri koo bakka hin qabu. Sababa waa'ee hammeenya kee natti himuuf hiriyaa tiyyaa akka obboleettii addaan baheen tureem. Kuni hundi si amanuu fi si jaalachuu kiyyarraahim. Ati garuu kana hunda otoon ansiif ta'aa jiruu na sobuun hiriyaa tiyya faana jaalala eegaluun kee anaan onnee koo na cabseem. Ati garuu kana na mormaa turteem. Hiriyaa kee akkuma hiriyaa keetittiin waliin haasawa malee waan biraatiif miti na hin shakkin naan jechaa turteem. Ergaa dubbiin ifa baate booda deebitee akka dogongora hojjettetti amanuun dhiifama yoo naan jettu ani keessi koo na hin fudhatum. Kana booda si amanuu hin danda'um. Ani hiriyoota keenya duratti dhiifama kee akka nama fudhatee hayaa gaafan siin jedhu dhiifama siif godhuu osoo hin taaneem waan si jaaladhuuf si bira dhaabbadhee dubbachuu waan dadhabeefim. Kanaaf ani yoomillee dhiifama siif hin godhum. Onneen koo cabee jiraam, jaalalli keenya badee jiraam. Ani wannin yeroo hundumaa bilbila si jalaa hin qabneef yoon si jalaa qabellee si waliin hin haasofneef waanin si jibbeefim. Kana booda si arguu hin danda'um, si amanuus hin danda'um, si jaalachuus hin danda'um. Bilis natti hin bilbilin, na hin jeeqin. Anis jireenya kiyyaan jiraadhaa, atis jireenya kee jiraadhu nagahatte. Kabitulittee kapitee maal baasaa ifa manaan jettus imimaan arjaasaa koo garaan konfayyoo na dhiisi sindhiisaa hankarraa wajji jiraanne yeroo gaarii dabarsiine rabbituu tokko nu goone kan walitti hin taane walitti hin taane kan walitti hin taane. Ani siif ammeenya yaadne jaaladhee sin addan baane rabbituu tokko nu goone kan walitti hin taane walitti hin taane kan walitti hin taane walitti hin taane kan walitti hin taane. Warri xalayaa jaalalaa walaloo jaalalaa asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiiniin si argachuu danda'a jettan hundaaf karaan ittiin argachuu dandeessan karaa yuutuuba chaanalaa Burqaa Shengiisuuf dhufuudhaan sabiskiraayib qisee isin gootan lakkoomsi waasaappii liinkiin waasaappii ol isiniifaati achiin karaa waasaappiitiin na argachuu dandeessuun isiniin ja'a. Galatoomaa hojiin keenya yoo isinitti tole sheer laayik gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu alaala. Sheekan jettu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqtee seenta keessa.